Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa Jimaataa fi Sanbata ganama sa'aatii 6:00 hanga sa'aatii 7:00 galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6:30 akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7:00 hanga sa'aatii 8:00 galgala ammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7:30 dambalii gabaabaa kiilooheerzii 7,175 irratti yookiin dambalii giddu galeessaa kiilooheerzii 837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiilooheerzii 11,810 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8:30 afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9tti afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuuf amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo nagaan keenya kabajaaf ulfinaa sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa bakka jirtan maratti sinaa dhaqqabu. Dhaggeeffattoota keenya tartiiba qophiilee keenya har'aaf qabannee dhiyaanne hordofuuf akkasiniif mijaa'utti duraa duuba isaaniin isin beeksisam. Tartiiba qophiilee kana beeksisuudhaan haga xumuraatti isinii waliin kan turu an ibsa gaaddisaatiin jalqaba irratti oduutti isiniif dubbifama. Haala siyaasa impaayera Itoophiyaa irratti ibsa waloo adda bilisummaa Oromoo fi paartii adda bilisummaa Affaar irraa laatame oduuttaan isiniif dhiyeessinam. Itti fufuudhaanis gaaffiif deebii dargaggoo Jiloo Beeksisaa godina Gujii Bahaa Ona Shaakkisoo waliin haala yeroo irratti taasifne gurraan isin geenya. Gara xumura qophii keenyaa irratti immoo ibsa qeerroon bilisummaa Oromoo haala yeroo irratti baase isiniif dhiyeessina. Hundumaa hanga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'uudhaan akka nu hordoftan isin affeera amma gara jaala oduu dubbisuuttan isin ceesisam. Akkam jettu dhaggeeffattoota keenya sagalee bilisummaa Oromoo irraan oduu isiniif dhiyeessa anfraa ol jaalataati. Sabboontonni Oromoo godina Booranaa fi godina Gujii irree fi gaachana saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo daran cimsuuf qawwee galaa waraanaa fi maallaqa gumaachan. Sabboontonni Oromoo godina Booranaa Ona Dhaas keessa jiran irree fi gaachana saba Oromoo waraana bilisummaa Oromoo waan cufaan bira dhaabbachuudhaaf murtii qaban dalagaan agarsiisuudhaan galaa waraana bilisummaa Oromootiif oolu maallaqa guddaadhaan bitanii gumaachuutti dabalee qarshii 7,000 gumaachanii jiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Gujii Bahaa keessatti sabboonaan Oromoo Fullaasaa Haroo jedhaman dhuunfaadhaan qawwee Aakaamaa 3 qarshii 100,000 bituudhaan waraana bilisummaa Oromoo hidhachiisan. Godinuma kanatti sabboontonni Oromoo maadhee Hawwii Bilisummaa qarshii 10,000, maadhee Fullaasaa Gadaa qarshii 10,000 akkasuma maadhee Gadaa Roobaa qarshii 20,000 kan gumaachan yoo ta'u, walumaa galatti qawween 5 waboo zoonii Kibbaa godinaalee Booranaa fi Gujii keessa sossoo'uuf gumaatamee jira. Waraana bilisummaa Oromoo hidhachiisuu fi cimsuudhaaf waan qabnu cufaan bira dhaabbannaa ka jedhan sabboontonni Oromoo kunneen gumaacha isaanii kanas hanga bilisummaan Oromoo fi walabummaan Oromiyaa mirkanaa'utti roga hundaan cimsanii kan itti fufan ta'uu dhaaman. Humnoonni koomaand poostii wayyaanee naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessaa lammiilee Oromoo 100 ol okkaamsuun eessa buutee dhabamsiisan. Humnoonni poolisa federaalaa wayyaanee ajaja koomaand poostii hojiirra oolchuudhaaf bobbaafaman bitootessa 29 bara 2018 bulchiinsa naannoo Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessaa lammiilee Oromoo mirga heeraan qabanitti dhimma bahuun yaada isaanii ibsatan hidhaatti guuranii jiru. Humnoonni diinaa kunneen duula gaggeessaniin magaalaa Gilgal Balas yookaan Balas Xiqqaa fi Ona Gaalessaa Diba Xiqqaa irraa namoota 100 ol ta'an ukkaamsuudhaan eessa buutee dhabamsiisanii jiru. Barattoota Oromoo 35 dabalatee ilmaan Oromoo humnoota koomaand poostii wayyaanitiin haala kanaan dharaan hidhaman keessaa Fiqaaduu Abarraa, Jireenyaa Balaay, Yaadataa Risaasaa, Caalii Geetaachoo, Kifilee Baay'isaa, Gammachuu Baabee, Tamasgen Deebisii, Magarsaa Galataa, Oliyaad Tasgaraa, Biraanuu Balaay, Fayyisaa Taamiroo,
Lalisaa Gammachuu, Iyyaasuu Malaakuu, Tolasaa Dassuu, Amsaaluu Abdiisaa, Geetaawwan Dhinsaa, Dassaaleny Fufaa, Abbabaa Taaddagaa, Galaasaa Amsaaluu, Taakkalaa Abarraa, Roobaa Tamasguum, Maraa Abdiisaa, Dirribaa Baashuu, Biqilaa Disaasaa, akkasumas Gurmeessaa, Waamaraa, Malaakuu fi jira kanneen jedhaman warreen maqaan isaanii nu dhaqqabe. Yakka mootummaa wayyaaneetiin raawwatame kana ilaalchisuudhaan qeerroon Matakkal Asoosaa ibsa ejjennoo baaseen lammiilee Oromoo amma hidhaman kanneen dabalatee walii galatti gootonni Oromoo kanaan dura mirga uumaa fi heeraan qabanitti fayyadamurraa hidhaman hundi akka hatattamaan gadi lakkifaman jechuun gaafate. Itti dabaluunis ajjeechaa hidhaa fi dararaan guutummaa Oromiyaa keessaa akkasumas godina Matakkalitti sirna wayyaaneetiin ilmaan Oromoo irra gahaa jiru qabsoo mirga abbaa biyyummaa fi bilisummaa keenya goonfachuudhaaf gaggeessinurraa duubatti nu hin deebisu jedhee jira qeerroon Matakkal Asoosaa ibsa ejjennoo baafate kanaan. Oduudhuma wal fakkaatuun humni koomaand poostii wayyaanee hidhaa fi dararaa godinaalee Oromiyaa adda addaatti raawwatu hammeessaa jiraachuun gabaafame. Akka odeessa bitootessa 28 bara 2018 Saaba'oo dhaqqabeetti humnoonni waraanaa agaazii koomaand poostii wayyaaniin ajajaman yuunivarsiitii Jimmaa keessatti barattoota hiraarsaa jiru. Hidhattoonni kunneen yuunivarsiitii Jimmaa mooraa Kittoo Furdisaatti doormii yookaan kutaa ciisichaa barattootaa humnaan cabsanii seenuudhaan barattoota Oromoo irratti reebicha, saamichaa fi hiraarsa adda addaa gaggeessaa jiru. Haaluma wal fakkaatuun godina Arsiittis hidhaa fi hiraarri lammiilee irra ga'u kan hammaate yoo ta'u bitootessa 30 bara 2018 koomaand poostiin wayyaanee ona gololchaa magaalaa Caancoo keessaa namoota hedduu hidhaatti darbatee jira. Abdurroo Gadaa, Abdurrahmaan Hasoo, Raazii Zakariyaa, Mimmee Hasan, Seefoo Haaroon, Fu'aad Waldee, Qaasim Teelee, Abdii Aliyyii akkasumas Miftaa Humee, Ibsaa fi Nasruu kanneen jedhaman warreen hidhaman ta'uun baramee jira. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenyas kanumaan raawwate. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo kan caqasaa jirtan kun sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromooti. Qophiin keenya oduu isin dhaggeessisuudhaan jalqabe ammallee akkuma itti fufetti jirama. Haala siyaasa impaayera Itoophiyaa irratti ibsa waloo adda bilisummaa Oromoo fi paartii adda bilisummaa Affaar irraa laatame akka itti aanutti isiniif dhiyeessina nu faana bu'aa. Itoophiyaa keessatti uummattoota jidduutti walitti bu'iinsa dhalchuun gocha shororkeessummaa mootummaati. Haala siyaasa Itoophiyaa keessaa kan yeroo ammaa irratti ibsa waloo paartii adda bilisummaa Affaarii fi adda bilisummaa Oromoo. Sirni adda bilisummaa uummata Tigraay, adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa TPLF EPRDF Itoophiyaa bitaa jiru bulchiinsa isaa umuriin bittaa raawwatetti lubbuu horuudhaaf yaalii dhabamarraa isa hin oolchinetti jira. Sirni olaantummaa murna isaa warraaqsa uummattoonni dimokiraasii fi bilisummaaf taasisaniin hundeerraa raafame deebisee gadi dhaabbachuuf waan isaa danda'ame hunda raawwachuu irratti jira. Labsii yeroo hatattamaatti dahatuudhaan humnoonni hidhattoota sirnichaa lammiilee fayyaaleeyyii ajjeesuu, ukkaamsanii dhabamsiisuu fi hiraarsuu kanneessaaf affeeruu itti fufaniiru. Xiyyeeffannaa hawaasaa jeequmsa biyyattii unkuraa jiru deebisuu fi uummattoota mormii fi fincila walitti fufiinsaan deemsisaa jiran irraa dhaabuu akeekkatuudhaan gartuun abbaa irree kun uummattoota obbolaa jaarraa hedduuf nagaa wal kabajaa fi jaalalaan waliin jiraataa bahan jidduutti summii wal shakkii fi jibbaa facaasuuf hojjetaa jira. Haaluma kanaanis gartuun TPLF EPRDF uummata Oromoo fi Somaalii Ogaaden jidduutti walitti bu'iinsa dhalchee lubbuu hedduu galaafatuu fi gama lameen irraayyuu miiliyoonaan kan lakkaawaman qe'ee irraa buqqisuun isaa yaadannoo yeroo dhihooti. Sirnichi badiisuu kanneessaa akkanaa lammiilee irratti raawwateera. Akeeka abaaramaa kana itti fufuudhaanis guyyuu yakka namoomaa raawwataa jira. Paartiin adda bilisummaa Affaarii fi adda bilisummaa Oromoo yaalii haleellaa humnoonni EPRDF of golguudhaan daangaa gama bahaa fi kaaba bahaatti naannolee Oromiyaa fi Affaar jidduutti siviilota nagaan jireenya geggeeffatan gama lameenuu jiran irratti raawwatu mirkaneeffataniiru. Gochi TPLF EPRDF kan jidduu kanaa hawaasa naannichaa jiraatuun mirkanaa'e kun fakkaatiidhuma diraamaa sirnichi guutummaa biyyattii keessatti sabootaa fi sablammiilee walitti buusuuf hojjetaa ture ta'uu hubachuun nama hin dhibu. Sirni Itoophiyaa uummattoota Itoophiyaa keessaa gargar qoqqoodee irree gamtaatiin qabsoo isaan bilisummaa, dimokiraasii fi nagaa taasisan irraa laaffisuuf
waan isaa danda'ame hunda gochaa ture. Akeeka isaa farra ummattootaa ta'e kana milkeessuuf qoqqoodee bituuf tooftaa hedduutti dhimma bahaa jira. Addi bilisummaa Oromoo fi paartiin adda bilisummaa Affaar shiraa fi yaalii hammeenyaa tokkummaa ummattoota lameenii irratti qiyyaafatee geggeeffamaa jiru gadi jabeessanii balaaleffatu, cimsaniis dura dhaabbatu. Dhaabbileen lameenuu gocha hariiroo ummattoota lameenii laaffisu kamiyyuu dura dhaabbachuun irratti qabsaa'uuf ejjennoo qaban irra deebiin ibsu. Waan ta'eef paartiin adda bilisummaa Affaarii fi adda bilisummaa Oromoo ummattoonni Affaar, Oromoo fi ummattoonni Itoophiyaa keessaa biroonis karoora sheexaanummaa shira TPLF EPRDF kana dursanii akka hubatan dhaamsa dabarsu. Sirni umuriin isaa dhumatee qarqara boollaa jiru kun waan abdii kutateef aangoorra bubbuluuf jecha yakkoota bifa hundaa raawwachuurraa of booda hin deebi'u. Kanaaf hawaasni addunyaa murni TPLF EPRDF walitti bu'iinsota dhuma hin qabne bakkayyuttuu dhalchuu mannaa olaantummaa fi abbaa biyyummaa ummataa mirkaneessuuf furmaata hundaammate akka barbaadu dhiibbaa akka irratti taasisan gaafanna. Maa irratti ummanni Affaar, ummanni Oromoo fi ummattoonni Itoophiyaa keessaa biroo marti dammaqiinsaan of tiksuu fi walis tiksuudhaan walitti bu'iinsa sirna TPLF EPRDF isaan jidduutti bulchukamuu karaa nagaatiin akka furatan dhaamsa keenya dabarsina. Kanuma waliin dhaabbileen siyaasaa hundumtuu ummattoonni sochiilee fi gochaalee farrummaa murna TPLF kan hariiroo ummattootaa booressan ummata hubachiisuu irratti qooda guddaa akka taphatanii fi gamtaan qabsaa'uudhaan sirna nama nyaataa kana aangoorraa qaarisuuf akka sosso'an waamicha keenya dabarsina. Nagaan irra aana paartii adda bilisummaa Affaarii fi adda bilisummaa Oromoo bitootessa 28 bara 2018. Jala ke rora malala ni lala odeni kabuna kawesani ni lala odeni kabuna kawesani mala ko jala fole rora malala ni lala odeni ojina tankisani ni lala odeni ojina tankisani kanoro mi awite atari shimalani kandanga kenya lite orai minalani kambara za kenya vite yota kenya dararte awaru adunyani shimala ko chala ke rora malala nilala odeni ojina tankisani nilala odeni ojina tankisani amama yero mbili suma amama yero mbili suma amama itabumi ababangu nilala wandaro itabumi ababangu nilala wandaro la wanta kau itabumi ya babu ini la wanta kau amama yero mbili suma enyu tambae sodada an sanyi godati enyu tambae sodada ani dalota kubeti enyu tambae sodada an sanyi godati enyu tambae sodada ani dalota kubeti keransa ko maero tuama vole si abdi milisuma vole si abdi milisuma vole maero tuama kero si abdi milisuma kero si abdi milisuma vole kawachizi danga ke madubi abage ya babile keti denis kanketi ya babile keti reda wanketi ya babile keti dare biyongeti ya babile
dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiin keenya ammallee akkuma itti fufeetti jirama. Kanatti aansee maamilli keenya Fatansaayiluu haala yeroo ammaa godina Gujii Bahaa Ona Shaakkisoo irratti gaaffiif deebii dargaggoo Jiloo Beeksisaa waliin taasise isiniif dhiyeessina. Nu hordofaa. Maaltu ta'e mee maal nuu ibsitu? Inni ta'e barataa tokko akka malee dhaananii adoo loon tokko uumamin indura poolisii Oromiyaa akka malee barataa tokko dhaana. Maanni sababni isaanitti dhaanan? Akkanumaan gaafa guyyaa 18 Oromiyaa poolisaa fi federaala walii galanii kun albuuda tokko fe'aa turanii albuuda waggaa 3 adoo fe'amin ture kan biroo bitooka. Gaafa laadikoo uummata wal dhabanii turanii kanarraa kan ka'e amma kuno halee mucaa sana akkas godhanii nama uummata karaa yaa'u kama tokko hin balleessu rakkoo tokko uumeen gaduma baay'aanii jaalatinaa waliin jedhamu ture. Egaa poolisiin Oromiyaa poolisii uummataa ta'eeraa waan jedhamutu jira. Akkamitti gochaan kun raawwatame uummanni maal jedha kana wajjin wal qabsiise? Akkuma biyyattiittu naannoon Oromiyaa keessatti Oromoo addee maraa walii galteetti Oromoon amma Shaakkisoo kana nu akka malee nu shakkisiisa waan baay'ee keessatti waan laalaa turreef uummata Shaakkisoo keessa kun Oromoon Shaakkisoo guddoon rakkisa yeroo baay'ee. Maatii yeroo tokko gara mootummaa federaalaas qabanii yeroo kaan gara mootummaa naannoo Oromiyaatti geessanii gargar baafachuun isaa nama rakkisa yeroo baay'ee. Albuudni naannoo sanaa fe'ame sun maa inni waan isin quba qabdan jira? Albuudni naannoo sanaa fe'ame albuuda warqiiti ji'a sadiin fi albuuda sanii xiyyaara osoo fe'een dur xiyyaaraan fe'ataa turanii ammas gaafa midhaan kana xiyyaarumaa fe'atanii ji'a sadiif hojiirraa dhaabachaa ture adoon fe'amni turedha. Uummati waan garaa isaanii hammaataniif albuudni kun nu fayyaduu qabaa nu tajaajiluu qabaa jedhanii waan lolaa turaniif ji'a sadiif dhaabbatee turedha. Albuuda isaan fe'achaa deemu warri gaafa guyyaa fudhatateetti. Dargaggeessi kun maqaan isaa eenyunni? Murmeessa Dambalaa jedhama. Miidhaan irra ga'e yoo agammi wanni egaa suuraa irratti waan maxxansitan qabdu mee amma yeroo amma sadarkaa maalirra jira? Kaawwati namni duule dhaanameera guyyaa san jecha. Ani fuuldura dhaabbachaa baankii Oromiyaa fuuldura dhaabbachaa jira. Isaan nama 20 wal ta'anii kaampii keessaa gadi ba'ani. Dursa federaala poolisii yaa'ee egaa federaala poolisii yaatee duuba sun tawaafii yaatee daritee Oromiyaan duubarraa yaatee gadi dhutte silee kaampii keessa. Kadhuttee uummata waan tokko kana odoo hin jedhin uummata kafiyyaa uummata balaa tokko kan hin beeksisin kan bitee gurguratu kan nagaa fiiti oli gajaa'u dhaanuu qofa jalqabdi. Hirrifaddee ammaan lol kanaa innaa uummata dhaamtan jennee gaafannaan nuttaayyuu balatame uummata warri poolisaa sun. Andoo Sumaalee dhufee jiru ummata akka asibbisaa jaarsa qofa daandii keessa taa'anii gaggeessanii biraa deeman waan kana godhuu dandeessanii badii uumame waan badii yoo uumame nama gaafachuu malee wanni gadi yaatanii nama akkana gootana uumaa jenna anaa reebanii deebi'eemu waa suuqii tokko jira suuqii kana keessa seenee to'attee duubaan laraa balbala sana dhaanaa gadhiisanii deemanii uummata kanaan tumuu jalqaban bakka dhaananii mucaa kaan ganaa achii gad dhufee abbaaree fuudhee mana yaalaa geesse bakka mana yaalaa ta'e silaa mucaa bakka akkam ijaarsan jedhanii silaa kan hojjeessu achitti isa qofaati nama baay'eedha kan miidhamanii jiru nama biraas kan miidhamee mana yaalaa jiran jira kaayidaa ammaa kanatti osoo dhaadoo akkasi miidhameeru mana yaalaa argatanii jira amma. Maanguddoonni uummanni maal jechaa jira gochaa irratti raawwatame kanaaf? Uummata akka malee balaaleffachaa jira maafi nuti lafa nagaan magaalaa kun sodaachisa ban eenyu ka federaalatu ka Oromiyaan bulchuu adda baachee wanti beektu hin jiru waan baay'ee irraa waan agarreef. Haala sitta jaaru kan irraa agartaa naannoo keessa godina Gujii Bahaa aanaa Shaakkisoo rakkoo guddaa irra geessiseera. Maaliif akkanatti xiyyeeffatan sitti fakkaata maanni? Maaliif sitti fakkaate albuuda baay'een naannoo kana keessa waan jiranuuf albuuda kana keessa mootummaan federaalaa dhibbaa harka waan qabuuf
tarkaanfii du'aa jallaa waan fudhatuuf magaalaa kana keessatti yeroo baay'ee kuni bulchoota godinaa wal qabatee harka wal keessaa qaban amma guyyaa tokko walgahii akka godinaatitti ce'anii ture aana shakkisoo irratti waa'ee albuudaa laga dambii kaasaa ture uummati kaasaa turanii yennaan bulchaan godinaa uummati oromoo uummataa hin qabu jedhee uummati kaasaa ture bulchaan godinaa ammoo maal jedhee deebisee fakkaatu gujii godina gujii albuudaa hin jira garuu akka turu ta'ee uummata oromoo duruu kumaataa qabaa jedhe mancha ajaa'iba uummata oromoo duruu kumaataa qabaa naafa qabaa albuuda kana balleessuu warshaa albuuda kana balleessuu fi akka dubbattanii jedhe warraan agartee nama dhiqqabate nama 700 ol caaluu hundee keessatti akka dubbate kanarraan ka'e mootummaa naannoo oromiyaatiin muskila tan fakkaatan shakkisoon maali sigattisiisa haali si ittiin deemtu federaalaan bultii oromiyaa hin bulti jecha oromiyaa guyyaa tokkoon fudhattu namni naannoo irraa erganullee waa'ee naannoo ka oromiyaa irraa dhufee waan oromiyaa dubbatu dubbii nama oromiyaa dubbatu fi kanaafii bulchaan godinaa dubbatu waliif haala yoo jiru kana waan ta'eef wanni kun maali wal qabata albuudota lafa keessa ka jirtuuf albuudaan kun harka mootummaa naannoo waa hin jirreef harka mootummaa oromiyaa waa hin bulchine silaan ka'ee bakka waan kana laan ka'ee ka uummata yeroo addaa taphataa kan jiran yeroo ammaa naaf adda kan dhalatu kanarraan ka'ee uummata hingi amma kan taphachaa jiran gadi ba'ee mirga fi ibsatee kan hin dandeenye ka waan tokko dubbachuu hin dandeenye haatanii dubbatee illaan galgala isaa mana isaa kan canan kan buqanii waa fedhan godhan lafti kun kan jira lamaan buluu waa isin bulchuuf wal qabatte jecha. Dargaggoo Jiloo Beeksisaa yeroo keetiif maqaa dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromootiin galatoomi jenna godina Gujii magaalaa Shaakkisoorraa. Kenya hedduu duriis tahe amma akka bilisoomnu hin fedhan gonkumaa diinan keenya hedduu duriis tahe amma akka bilisoomnu hin fedhan gonkumaa callifnee yoo teenye akka dur sobamaa ammaas nu fe'achuuf isaan qophaa'umaa Nukasa ya ilmaan Oromoo nukasa gabrumsaan umiideen buqqaane hiddisa kambira kan buune iddoosa bakka jirtan maraa warraa isa finiinsa waninu barsifte dinannun firomu hokutti jallate senaan bara dibbaa waninu barsifte dinannun firomu hokutti jallate nuuf bakka bu'eetti daranuu waywaata ifnu dagachiisee barnu galaafata Nukasa ya ilmaan Oromoo nukasa gabrumsaan umiideen buqqaane hiddisa kambira kan buune iddoosa bakka jirtan maraa warraa isa finiinsa dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaallatamoo tokko lama jennee qophii keenya isa maayirra geenya jirra innis ibsa qeerroo bilisummaa Oromoo irraa haala yeroo irratti laatamedha akka itti aanutti isin bira gahaa nu hordofaa.
qabsoon abbaa biyyummaa ququnxuraa siyaasaan hin argamu. Ibsa qeerroo bilisummaa Oromoo Finfinnee Oromiyaa. Qabsoon uummanni Oromoo waggoottan 28 darban wayyaanee waliin taasisaa tureef jiru qabsoo sirnicha dhabamsiisuun abbaa biyyummaa Oromoo mirkaneessuuti. Qabsoon abbaa biyyummaa ammoo ququnxuraa siyaasaan akkasumas kennaa aangoo siyaasaa gabroonfataarraa argamuu miti. Qabsoon uummata Oromoo sirna gabroonfataa dhabamsiisuun cunqursaa jaarraa nutti lakkoofsise konkolaachisu mirga namoomaaf mirga lubbuun jiraachuu mirkaneeffachuuti. Wayyaanee TPLF waggoottan 28 darban maqaa haaromsa jedhuun qumaara siyaasaa uummata Oromoo fi saboota cunqurfamoo impaayera biyyattii irratti taphataa turte har'as itti jirti. Yeroo qabsoon bilisummaa Oromoo adda bilisummaa Oromoon hoogganamu hudhee qabetti tooftaa siyaasaa jijjiirrachuun uummata Oromoo waan irroomsee fi bilisummaasaa deeggare fakkeessuuf aangoo siyaasaa maqaan Oromoo ta'an muuduun hireen Oromoo waan deebite fakkeessuu fi amala siyaasaa duruu abbootiin isaanii qaban mul'isuu irratti argamti. Bara Minilik uummata Oromoo gabroonsuuf jecha biyya qaroomsina sababaa jedhuun gobanaa daancee aangootti baasuun Oromoo hedduu miidhee gabrummaa jaarraa tokkoon gahe. Haayila Sillaasee fi Darguunis hanga danda'an Oromoo ittiin afaan qabuuf jecha dhalootaan Oromoo kanneen ta'an sammuun ammoo gabroonfataaf hojjetan aangoo siyaasaa fi waraanaatti kennanii uummata Oromoo reebsisaa asiin gaan. Har'as wayyaaneen TPLF tooftaa amaloota habashoonni duraanii qabaniin gad haa baatuyyuu malee uummanni Oromoo Oromiyaa keessa jiruu fi biyya alaa jiru marti cunqursaa daran saaree nurra jiru buqqisuuf aangawuu namoota dhuunfaaf dantaa kennuun dhiisee gara qabsoo fincila xumura gabrummaatti fuulleeffachuun biyya keenya Oromiyaa biyya nagaaf tasgabbii akkasumas biyya qaroo fi mishoomaa gochuuf qabsootti akka jabaatuuf qeerroon bilisummaa waamicha isaa dabarsa. Yeroo muummichi ministeeraa Itoophiyaa aanga'u kanatti uummanni Oromoo har'as ajjeefamuu, hidhamuu, kolaafamuu, yakka dhala namaaf hin malle namarratti raawwachuun cimee itti fufee jira. Wayita kumaatama hedduun manneen hidhaa baadiyyaarraa amma magaalota gurguddoo keessatti hiraarfamaa jiru. Wayita yakkootti gurguddoo dargaggoota Oromoo irratti raawwatamu jabaatee jiru kanatti hidhaan uummata Oromoo irratti bifa addaan diriiree wayita jiru kanatti qabsoon Oromoo akka boodatti hin deebinee fi qaanqeen warraaqsaa eegale amma galii isaan ga'utti qabsoon keenya akka itti fufu bifa hundaan qabsaa'uuf hoogganni qeerroo bilisummaa Oromoos murannoo isaa ni jabeessa. Injifannoo uummata Oromoof qeerroo bilisummaa Oromoo Bitooteessa 28 bara 2018 Finfinnee Oromiyaa. Akeenya kumaaluma yoo si balleessines mutaraaraan yaaluma araara araara
Malif nurandar Oromo si wame Kota si karata Oromo tapate Malif nurandar Oso biya kamnu ya goza Masyotolo goza Karana hamati, chumanaftu karana hamati. Lagu mandabe yarabatate, kumaniru marata karana rabate. Chumanaftu karana hamati, chumanaftu karana hamati. Jatani sinurang daliso anura ko kesan kate dilmame osolinya kami ajar kami osolinya kami ajar kami Egaan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiin har'aaf qabannee dhiyaanne kanumaan xumuramee jira. Haga xumura qophii keenyaatti nu faana bu'uudhaan waan nu hordoftaniif galanni keessan bilisummaa haa ta'u. Haga qophii wal fakkaatu birootiin walitti deebinutti nagaatti injifannoo ummata Oromoof. Thank you.